Wa min al-ajaa'ibi wal-gharaa'ib, waan ajaa'ibaatii fi ta hedduu na dinqisiifte keessaa, ta hedduu na ajaa'ibsiifte keessaa ummata hantuutaan Rabbi je'ee gabbaru. Limaadhaa ya'budu Donald Trump? Rubbamaa yuriidu minhu shak shak. Rubbamaa yuriidu minhu qac qac. Keessaa ta ammaas hedduu na ajaa'ibsiifte namicha Donald Trump gabbaru. Bismillah, Alhamdulillah, Assalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa min al-ajaa'ibi wal gharaa'ib, waan ajaa'ibaatii fi ta hedduu na dinqisiifte keessaa, ta hedduu na ajaa'ibsiifte keessaa ummata hantuutaan Rabbi je'ee gabbaru. What? Ummata hantuutaan Rabbi je'ee gabbaru. Addunyaa tanarra gaa wannummaan hin arkamne, wannummaan gartee namni hin goone hin jiru. Hantuuta Rabbi je'anii gabbaran. Inshaa Allahu ta'aalaa viidiyoo tana fideetiin isin garsiisa. Waliin laallaa jechuu. Ammallee biyya Hindii keessa namootan hedduutu arkama. Waan hedduu, waan hedduu, waan hedduutu arkama biyya Hindii keessatti. Loon gabbaruutu arkama. Dhalaa gabbaruutu arkama. Meeshaa dhalaa gabbaruutu arkama. Waan ajaa'ibaatu arkama. Waan hedduu, hedduu, hedduu takkaa fi lama hin ja'amne. Ibaadaalee isaan biyya Hindii keessa godhan keessaa ta ammaas hedduu na ajaa'ibsiifte namicha Doonaald Tiraamp gabbaru. Limaadhaa ya'budu Doonaald Tiraamp? Rubbamaa yuriidu minhu shak shak. Rubbamaa yuriidu minhu qac qac. Maallaqa kana xiqqo irraa fadhaasa. Tanaaf Doonaald Tiraamp gabbara. Waan hedduu na ajaa'ibsiise keessaa, obboleeyyan, mee warra hantuuta gabbaru kana waliin haa laallu. Akkamitti akka gabbaran, maaliif akka gabbaran, maaliif akka godhan, wanni tunoo maaliif akka isaan barbaachise walumaan haa laallu. Mee na wajji hordofaa viidiyoo tana. يعني الحين تشوف القذارة هنا، شوف الوساخة هنا، والله واحد يعني الواحد يمكن يمرض هنا لو قعد كثير. كنت ادور هنا على مرشد سياحي او guide، يعني لقيت انه هنا ما في guide، فسالت الاداره هنا فقالوا لي انه في متحف ورا المعبد، فالحين بطلع من المعبد واروح المتحف عشان اشوف تاريخ المكان. Namni as keessa dhufee xiqqoo ciise qaa dhab dhukkubsachuun oolu jechuu. Allahu akbar. Mee numa laala. فيران هنا، في فار ميت هنا وما حد يشيله. يقولون المكان هذا فيه 25 ألف فار، فار أسود، ولو مات فار واحد بس يبدلونه، يعني يجي يصنعون مكانه فار بالفضة ويحطونه في مكان ما. يعني هذا اللي لقيته في جوجل، بس الحقيقة شفت إنه في فار ميت حتى مو براضين يشيلونه، يعني الوساخة اللي موجود هنا حتى مو براضين يشيلونه وحتى يدفنونه. يعني تشوفون هذا اللي لابس قميص مخطط، هذا الحين دفعت له 50 روبية عشان يقول لي تاريخ المكان هذا، بس والله ما قدرت أفهم كلامه عدل. يعني اللي عرفته إنه في واحدة، يعني هم عندهم إله اسمه كارني ماتا، فأنا سألته عن إيش علاقة كارني ماتا بالفار، فيقول لي، فأعطاني مثال، يقول لي إن Waan ajaa'ibaa, amazing. Hantuuta 15,000tu bakka tana keessa jira. انت مثلا انت ابن امك صح؟ فقلت له ايه، فقال لي هذا نفس الشيء، يعني الفار هو ابن كرني ماتا، يعني الاله كرني ماتا، والفار هو ابن الكرني ماتا. يعني المتحف تقريبا كان فاضي وما لقيت اي جواب للاسئله اللي كانت عندي، والشخص اللي شرح لي ما قدرت افهم منه الكثير، بس بعدين لقيت القصة الحقيقية في جوجل. فحسب الأسطورة أن الإله كرني ماتا كان عندها ولد اسمه لاكشمان، وفي يوم من الأيام راح البحيرة عشان يشرب ماي، بس بالغلط طاح في البحيرة ومات. فطلبت كرني ماتا من ملك الموت انه يرد ولدها للحياة، فأول شي رفض، بس في المرة الثانية وافق ملك الموت انه يرد ولدها للحياة، بس بشرط ان الولد يكون على هيئة فار، وحول كل أبنائه الثانيين إلى فيران دون استثناء. أنا جيت خصيصا لهالمعبد بس للمدينة هذه، فأنا كنت متوقع أن عبادة الفيران راح يكون شيء غريب، بس والله لما جيت انصدمت، يعني حتى مع أني كنت متوقع، بس هنا انصدمت أكثر. أنا لما أروح أي معبد أحترم معتقداتهم يعني، وأنا ما لخص فيهم، أحترم معتقداتهم، بس والله هنا التخلف وصل لأعلى مستوياته. الفيران هنا يجون عند رجلي. والله من شوي في واحد جاء وشرب من هالمي، بس ما لحقت أصوره. أقسم بالله تخلف غير طبيعي. وشلون شخص عنده مخ يجي يشرب من هالمي؟ Hantuuta gabbaruun dhufte kana, akkaataatti hantuuta gabbaruun dhufte kana, biyya Hindiitti ilaah Karnii Maataa jedhaniiniitu jira. Rabbii Karnii Maataa jedhaniin. Rabbii Karnii Maataa jedhaniin kana ilmi isiidhaa akkuma tasaa bishaan dhuguudhaaf dhaqee bishaan keessatti du'e. Kana malakul mawt gaafattee ja'a. Shuf, akka isaanitti beek, malakul mawt isaanii san gaafatte Karnii Maataan tun. Karnii Maataan hoggaa malakul mawt gaafattu, hoggaa kana malakul mawt siifiin deebisa ilmoote, garuu ammoo akka inni itti sii deebisu haala hantuuta tahetti jijjiireetiin sii deebisaa jeen. Achirraa hantuuta gabbaruun eegalamtee dhufte jechuudha. Subhaanallah, shuf, bakka isaan ibaadaa irraa godhatan laalameen mallee. Mucaa isii kana Lakshman jaaniin, Lakshman jaaniin akkuma bishaan dhuguu dhaqetti bishaan keessa libjee du'e. Malakul mawti gaafattee akka malakul mawti baasuuf jechu bishaan kana keessa du'aa isaa osoo hin ta'in ruuxee mucaa kanaa akka itti deebisuuf, hoggaa kana noo nama godhee hin deebisu malakul mawti jaanii beekee, noo nama godhee hin deebisu, hantuuta godheetiin sii deebisaa. يتبرك بيه ويمسح بيه على راسه يعني، فوالله صدمه يعني. ويقولون ان هنا في فار ابيض لو شفته رح الموت akka isiin jetteen Karni Maataan, yaa malakul mawt, ilma kiyya kana karaa jireenyaan naaf as deebise, akkanaa jiraatuun fadha, ilma tokkicha kanaan qabaa jennaan, Karni Maataan ni dide. Taraa duraa Karni Maataan malakul mawt laa jeen. Taraa lamadaa hoggaa isin kadhattee garaan nyaadhamee jechuu, malakul mawt hoggaa garaan nyaadhamu achi booda hayamee amma siifaa ta'u, garuu immoo haala nama ta'een osoo hin ta'in haala hantuuta ta'een siifaa ta'u. Ajaa'iba rabbiitii bar, waan addaatuma garra addunyaa kanarratti. تتحقق كل امانيك يعني. فالحين هنا في ناس، يعني في ناس يقعدون هنا ويعني لفترات طويله بس عشان يقدرون يشوفون الفار الابيض، عشان كل امانيهم تتحقق. النسوان اللي قاعدين هنا يحاولون يشوفون الفار الابيض Ajaa'iba. عشان كل امانيهم تتحقق. Ajaa'ibaan muka dhiibamu, muka ajaa'iba dhiibaa addan beeynu nuti. Biyya Hindii tana keessatti waa hedduu agarta. Waan hedduu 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 agarta. Ta takka laman jedhamne. Namuu agartanii isaa kana namicha Doonaald Tiraamp gabbaree itti dibee. Ka Doonaald Tiraamp gabbaruu jira jechuudha. Ka Doonaald Tiraamp gabbaru kun akka yaada kiyyaatti wanni inni gabbaruuf Doonaald Tiraamp kun ififuu hoddaa wayii fakkaata. Uumaa rabbiitii, garuu immoo nama gartee na biratti an akkaan jee isinii ibsun beeku Doonaald Tiraamp. Doonaald Tiraamp kana gabbara, inni waatti dibee kana godhee kana khushuuca bu'ee fi namaste miirii kuchee baaraa daraa gabbaraa jechuu rabbi godhatee. San namuu ni beekaa bira kote, ka Doonaald Tiraamp gabbaru kana namni hundi ni beektanii, isaa viidiyoo isaatis agartanii jirtanii. Warra Dirookbaa gabbaruu jira. Dirookbaa qofaa miti. A lot of waan hedduu gabbaran. Dirookbaa warri gabbaruu, Dirookbaa ni beektan, taphataa kubbaa miilaa jechuudha. Kanaafuu inshallah ta'ala viidiyoo kana yoo kan jaalattan taate like akka aadaa teessanii like kaayaa, koomantii jalattis naa barreessaa, ammallee ni jiraame, share illee godha, share. Subscribe illee godhaa jechuudha. Kanaafuu inshaallahu taala viidiyoolee adda addaa babbareedduu qabadhee isinii dhufuun kiyya laa shakka fiihi walaa qushaash. Laa shakka fiihi walaa qushaash adeeroo. Yeroo takka takka nin ifadha beeyta. Haalaan amma viidiyoo itti waraabu kanatti silaa taa'ee waraabee bareedaadha. Akkanumatti kabchabchab jeetuma wanni seena. Tanaafuu inshaallahu ta'aalaa ammallee prograama haarayaa fi ka ajaa'ibaa tokko ka isiniif as deemuutu jira. Waa'ee shamarran rifeensi isaanii qeexx jee asitti dhufu. Hay dhiira qofaa molaawa moo rifeensa dhalaanis ni moloyti? Dhalaanis ni moloyti. Akkamiin moloyti? Anaa sii hima ka akkatti moloytu dhalaan. Istii inumaa namaan gootu. Rifeensuma kanaa keessaa mulluq jedhamu. Luf mulluq. Tanaaf akka isiin hin moloyne waan rifeensaatii fi waan adda addaa Ummu Ammaar qabattee isinii dhufaa jirti beeka. Ummu Ammaar qabattee isinii dhufaa jirti hin dagatinaa. Isiniif as deemaa jirti jechuu fedheeti. Tanaafuu isiis hordofaa nama lamaan irra daleena Ummu Ammaaris ni daleeydii anis niin dalagaa. Dawaalee dhiiraatiis akkasumatti dawaa finniisa fuulaatiis akkasumatti dawaa laaroof dawaatu jira jechuudha. Takka lama jeetan nan si himuu hin dandeenye tana hundaatu si as deemaa jira. Inshaallahu ta'ala haga viidiyoo dhufu walitti deebinutti assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Dhap. Istiinumaa namaan gootu maali? Viidiyoo kana kaameraaf dura keenyee waraabnee walii gallaame jechuun waan adda addaa akka itti boortaniif isiniif hin deeme. Istii maal sii goote like tuqi. Viidiyoon tun like 5000 harkachuu qabdi. Like 5000 harkachuu qabdi. Istiinumaa namaan gootu. Xaquma waan gootu laala kanuma quba keetiin xaq godhii bira kuti. Nullee ni joyinoositaa, nullee ni kakaaftaa, akka nuti viidiyoo addaallee sii dalanii nu gootaa jechuudha. Tanaafuu assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.